bilisoomneera. Ani hin bilisoomnee kajee baasii harka kenna ibsatee haalaalu. Jawwe akkas nuun jettee turte. Bilisoomneerra nuun jetteetta. Amaanaan moo kinoo ilma keessan Dr. Abiyyiitti laannee isatu nuu ceesisa nuun jettee. Kanan jedhe. Ana dhiisi reeffi koo biyya kana keessaa hin ba'u. Waadaan qaba. Eenyu ani ji'a sagalitti hin dhaladhe. Ijoollee sabiyyii ijoollee xixiqqoo. Wareegamte diina nu dhaabatte wareegamte adda miti ani. I'm proud biyya kana jiraachuu biyyatti. Gammachuu gaariin qaba. Qilleensa biyya kiyyaa irratti ummata kiyya jidduutti umrii biyya hanga hafte beekumsan qabu dandeettiin qabu ummata Oromootu Oromiyaa. Ummata biyya kana gargaaruun barbaada. Kanammoo abbaan fedhe ija baase. Amma addatti rasaasa yoo kan qaban taate ijan libsadhu. I will be happy. Koflan du'a. Reeffa kootu ba'a malee hin ba'u nuun jette maanuu gattee deemtedha. Nutis si ilaallee dhufne biyya kana keessa. Kottaa biyya keessanitti galaa hojjedhaa nuun jennaan dhufne. Maaf nu gattee deemtedha. Gaaffii kanan gaafadhe torban darbe. Waayizawwee nama tokko ummata kanaa ifa ta'uu qaba. Abiy Ahmed waan kuufu biyya kanatti. Paartii isaas biyya kanas naannoo kanas fuudheeti kan kufu yookaan kufu taate. Kanaaf Abiy kuffifne jedhanii deemuun biyya kana kuffisuudha. Ma Abiy waan ta'eef miti abbaa fedhe haa ta'u bakka isaa sanitti. Kanaaf ummannis murnoonnis of eeggannoo godhuu qaban. Abbaa fedhe haa ta'u Abiy kuffifne jechuun biyya kana kuffifne jechuudha. Nuun jettee turte gaaja'u. Abiy ከመጀመሪያውም መስመር ላይ አልነበረም። ገና ስልጣን ሳይዝ ገና ስሙም ሳይታወቅ ለኔ በጣም ግልጽ ነበር ከሱ ጋር ከነበረኝ ውይይት ዲሞክራሲ ስርዓት የመገንባት ፍላጎት እንደሌለው አምባገነናዊ ስርዓት ከአንድ ፓርቲ ወደ አንድ ግለሰብ ማሻገር ህልም እንዳለው ፕላን የለውም ህልም እንዳለው ለኔ ግልጽ ነበር። ለዛ የተዋወቅኩት ኢኮኖሚያችን ዳሽቋል። አሁን በጣም የሚገርሙ ስራዎች ተሰርተዋል እዚህ ሀገር። አንዳንዴ ፍጥነቱ የሚያስደነግጥህና የሚያስገርምህ አይነት ስራ ሰርቷል ጠቅላይ ሚኒስትሩ። የፖለቲካል ስፌሩ የፖለቲካል ምህዳሩን የማስፋቱ ስራ ኢኮኖሚው ራሱ በተወሰነ ደረጃ ከመውደቅ እንዲቆም በማድረጉ ደረጃ በህዝቡ ውስጥ መተማመንና የተስፋ ጭላንጭል እንዲመጣ በማድረጉ ከፍተኛ ስራ ተሰርቷል። ከምጀላ ሀዴም ከሌሰ ከኑን ጀት ሀረሞ ከነኑን ጀት ሻጅርት ግን አሁን በናቤ በያዙት አመለካከትና ትምክተኛነት ወደ መስመር መመለስ የሚችሉ አይመስለኝም። ምክንያቱም ኢትዮጵያን አይረዷትም። አሁን ባለው ሁኔታ የአምባገነን ስርዓት ፈርሷል። ወደ ዲሞክራሲ እየተሻገርን ነው። አገሪቷ ጥሩ አመራር አላት። አሁን ያለኪ እድለኞች ነን። አብይ በቂ አመራር መስጠት እንደሚችሉ አም ቬሪ ኮንፊደንት በእነሱ ላይ። ስለዚህ እነሱን መደገፍ እነሱን ማጠናከሩ ነው ለኔም ሆነ ለሁላችን የሚበጀው። ፊ እኒ ጀነራሉ ተናቀብ ሀርካ ቀባኒ ጉድዘን ኢሰዱራ ጉያ ተቆራን ተቆገነን በኩ ጉያ ተቆደ ሰግሊ ተቆገነን በኩ ቱፊን እኒ ጀራና ቀብ ዛሬ ኢትዮጵያ ውስጥ ነፃነት የለም የሚል ሰው አይኑን በጭንብል የተያዘ ብቻ ነው። ወጋ ለመዱረ ወጋ ሰዲ ዱረ ወንቲ አትኑት ዱበት ሐራ ኑት ዱበት ቱሞ ኮንፊውዝን ጎራ ጅራን ኢሰ ከሚን ፉራና ኢሰ ከነ ከሌሳ አሰው ኮቲሞ ጋቤራ ዲፈመና ጎዳ ገሩ ከሌሳ ከጀሬራ ሐራ ገሩ ከነ ጎዳኑን እንጀን ከሌሳ ከኑ እንጀደ ሐራሞ ሰከነኑ እንጀደ አከምታና ጀዌ ኤሰቲ ጎራ ኢሰ ከሚን ደገፈን Gaaffii kana kan hin gaafadden rakkoon har'a biyya kana keessatti uummata keenya irra ga'aa jiru milishaan geessisaa jiru bulchiinsi iddoo adda addaatti baadiyyaa keessaa geggeessaa jiran sun dubbatamuu hin qabu jechaan jiru waliin dubbachuu qabnaamsan uummanni keenya boqonnaa argachuu qaba sirraa'uu qabam garuu dubbiin isaaf Dr. Abiyyi gidduudha haasaasaa keessatti yoo dhaggeeffattanitu ta'e tokko haga jalqabaatti waa'ee dhuma Dr. Abiyyiiti. Mara Abiyyi rab Abiyyi sirna dimokiraasiidha. Abiyyi immoo mootummaa Abiyyi. Abiyyi Ahmed qaala'umsa jireenya Abiyyi Abiyyi faa keessa jiran Abiyyi fi Abiyyiin pirezidantii ta'a Abiyyi dura waggaa 20 qabsoo keessa turan. Mootummaan Abiyyi I challenge Abiyyi faa Abiyyi fi Abiyyi waggoota Abiyyi harka Abiyyi irraa kaasee Oromo is to save Ethiopia from Abiyyi Ahmed. Abiyyi fi murni isa wajjin yoo barbaade Abiyyi matu daawwitii keessa taa'e Abiyyi Ahmed dhiiga isaa keessa gurbaa kanarratti uummanni argaa jira. Waa'ee mootummaa darbee dubbata. Waan wallabbiin isaan gidduu jiru natti fakkaata wallabbiin kun furmaata argachuu qaba. Ta'anuu mari'adha warra salphinaanun godhina nun salphisina jawwe atis qee alagaadatte obboleessa kee irratti guuza hin waammatin gaarii miti miidiyaa mootummaa irratti waan gaggeeffamu raas gammadaan jiran faanaa biroodkaastii irratti dookumentarii jedhamee wanti gallakkifamu sun zeero hin ta'unaaf barbaachisaa miti kun
beetiin gadi baatee dubbattu namoonni adda addaa gadi ba'anii dubbatan waan Jawaar xiyyeeffannoo Dooktar Abiyyi dubbaa guwwaarratti dubbachaa jiru kun eessaan nun ga'u laga nun ceesisu rakkoo keenyatti furmaata kennuu hin danda'u ilaaf ilaameen taatii mari'adhaa jaarsa qabna maanguddoo qabna hayyoota qabna beektota qabna taatii dubbadhaa akka kana wal salphisuudhaan akka kana wal cabsuudhaan mooraalii wal dha'uudhaan maqaa wal xureessuudhaan eessayyuu hin geessan eessuma deemuu hin danda'amu kun warra kolfaa nu gochuuf adeemtu quruphee kana laala quruphee lamatu wal lolaa jira warri kaan dhaabbatanii ilaalu leenci fagoodhaa fiigeetti dhufe warri sila dhaabbatee ilaalu warri sila dhaabbatee harka rukutuufi leenci dhufuu gaafa argan baqatanii sokkan warra wal lolu duwwaatu dirree irratti hafe warra wal lolu duwwaa tafe leenci afaan lama qabu tokko keessa argate warri dhaabbatee harka sii rukutu yeroo dukkanaa si biraa baqata nama miti gaaddidduun keeyyuu si baqata agarree raamjawwee gaafate mana hidhaa galtees namoota meeqa sagalee si ta'a ture warri hamma arra gadi ba'anii harka rukutan kun mootummaa balaaleffachuudhaan sabboonaa ta'uu barbaadan arrakkoo mootummaan dubbatanaa jechaa hin jiru Dooktar Abiyyi arrabsuudhaan garuu sabboonummaan hin jiru Jawaar arrabsuudhaan sabboonummaan ati argattu hin jiru yoo danda'ame jarri gama tokkotti dhufanii akka isaan haasa'an godha biyya adda addaa keessatti olii gaddeemamee konferensiin godhamaa jira kitaabni gurguramaa jira tokko faarsanii tokko harka rukutuu otoo hin taane obbolaan lamman walitti dhufanii gola keessatti ta'aatii haasaa tola keessatti ta'aatii mari'adhaa Jawaar duwwaa wajjin miti waraana bilisummaa Oromoo wajjinis nagaan jalqabe sun qaamni tokko irraa galanii qaama tokko achitti hafee jira ammas mootummaan utuu abdiin kutatin humnatti qaba mootummaan dandeettiitti qaba mootummaan gama nagaatti akka isaan dhufan irratti hojjechuudha jara keenya ummata kanaaf yaada har'a ummanni keenya rakkoo hamaa keessa jira akka Jawaar jedhu Adaamaadhaaf Dirree Dhawaa duwwaa teenyee miti kana agarra haga baadiyyaa meeqa keessa deemne ilaallee jira har'a miidiyaa kana gubbaa taa'ee akkan haasa'u kan na godhe rakkoo ummatichi keessa jiru waan hin argeef ummanni keenya nagaa barbaada nagaan gama tokkoon bu'eera jennee osoo nuti gammanneen bixin immoo asiin gama tokkoon immoo dhimmisuu jalqabe yeroo hundumaa rakkoon keenya isa kana gama tokkoon gaafa cuqqaalluu gama tokkoon nu jalaa caba dantaa dhuunfaatu waan jiruuf utuu ummataaf ta'e inuratu ture utuu ummataaf ta'e dhagaa walitti hin guurtan turtan rakkoo har'a ummanni keenya keessa jiru irratti har'as rakkoo biraa irratti fiduudhaaf har'as gaaga'ama biraa irratti fiduudhaaf madaa kaleessaa utuu hin qoorin madaa biraatti dabaluudhaaf tattaaffannam hanga yoomitti gaagun hanga yoomitti reeffa lakkaa'amna hanga yoomitti